እናንተ Seena baga nagse Seena Maarami Nagaasa Naanjee ijaa. Maarami maali? Barbareen. Maarami shillimtaadhaan si habaastu Naanjee ijaa Afriitiin garaa qabaa jechuudha. A'uus billaa. Maashaallah. Maashaallah. Baga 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 rabbi kanaaf si. Mucaan tokko beekaa fakkaata. Immoo gammee fakkaata. Gaayis ishee tokko gammee fakkaata, tokko beekaa fakkaata. Isinii galee? Balaan buute amma kana amma. Maal rakkoo walitti makaa hin ta'u. Tokko abbaa ganamaa fakkaata. Mucaan dura dhalatu suni beekaa fakkaata. Beekaan abbaa manaa ganamaati. Kan lammata dhalatu immoo gammee fakkaata. Ishee abbaa nama fakkaata. Hojii keenya. Naree ijoollee kamitti moggaas, naree kamitti moggaaf na hunduu garagara, eenyutti waamna? Caalaadha. Kan beekaa caalaadha. Kan gammee badhaasadha maqaan isaa. Ani maqaan baafadhee jira. Ijoolleen tiyya abbaa isaanii fakkaatan. Abbaan isaanii lama ishee. Lama. Beekaa fi caalaadha maqaan isaa. Kan gammee immoo badhaasadha maqaan isaa. Maashaallah, abbaa lama dhagaa tokkoon darbatanii waan lama argachuun yaa, oh my goodness. ወፍ ማለት ገኒ ነች። በአንድ ድንጋይ ሁለት ወፍ። በአንድ ድንጋይ ሁለት ወፍ። Hojii keenya. Ulfaata እናንተ ግድ ulfata ulfaata. Ulfa ta'uun nu ulfaate itti taatimi. Ergi bakka ergi ergi amma deemee bakka. ቆይ ከገና ጋዜጣ ጋዜጣ። ኢየሱስ ናዝራዊ። Siif ta'ee jira. Manni wuu. Wayyee. Wuu naa ergitamoo har'a onaan ergin dhugaa qibaatii ani bakka biraan talabadda. Muka nyaadhu dhaqa. Kaleessatti dhiqadhee mataa kiyya goggogee jira dhugaa. Ooyye kiyyaa shawaa bareedduu. Dhibaatti kanan dura daqiiqaa 20 naa kennan ofirra murtii mataa malee na cittaa'ee tan akka taanetti fayyadu ga'a. Maashallaa siin jedhe, qamisii sirraa kun sirraa bareeda dhugaa. Seenaa. Seenaan maal fakkaatan? Lubbu oomse. Ganni natu si harrassaa dhufee kaa taarikiidha. Seemayyaawwi kottu nyaadha. Indaaqitti lama keessa jira, ijoollee miila lamichaa keessa jira nan geessu. Dinnicha barkuun Miila indaaqoo. lamichaa keessa. Dhugaa dhugaa rabbi indaaqitti miila lamichaa. Barbareedha garuu. Barbaree dhugaa, barbaree Itoophiyaa. Maashallaa siin jedhe. Barbaree Itoophiyaadha fide. Iffinne eega yoona. Biddeen toshaa jirtaayi? Biddeen. Biddeen tolchee fixe, ganama tolche kinoo ganama tolche. Silaa amma guddata. Biddeen keessan ilaalaa achi qabdi. Hin bareedu. Hin bareedu dhugaa bareedu. Hin bareedu, hin bareedu, sirriitti hin bareedu, ijji hin qabu. Daabboon illee kinoo kana ittaan. እሺ waxii hoo, waxii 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 itti qabi. Amma kun lukkuu. Noo waxii si mul'achaa hin jiru moo? Dinnichaa dhaba waxii dhabee kunam. Lukkuu hin gaa kophaa yoo ta'e. Kophaa kiyya bar lama bicha hin nyaadhu ishiyyuu, hindaaqoon jaaladhu yaaduma keessa buuse malee. Hin nyaadhu, booda keessa hin baasee gataa. Yaa jiru mana nama. Gola madaamitii garuu. Ay gola madaabi. Ebadee nuti biyya shiroodhaan agachisiiste dhugaa, biyyaa namni naa fide. Maa nyaachuudha. Hin dhaga'u. Maal abbaa shi- Qabeenya Itoophiyaa manga. Qabeenya Itoophiyaa manga to'annu gara rabbi. Agachisiiste. Hayyee ishee amma obse. Sa'aatii kana akkanatti asii erga ishii. Ooyee. Lubbuu qibaatiin dhugaa waaqa mataan na ciccite, mataan narraa buqqaa'oo jette, mataan waan ta'e beeku, jalli isaa wal qixa miti, isa irratti jidduu jidduu keessan qixxee miti, fuuldurri isaa inni dheerataa, jidduu keessan gabaabbata, isaanummoo hin buqqaa. Isaa buqqisu. Mata kanaa dheeressuu fi kanaa lasallasiisuun barbaada gani, please. Inuman bita qibaatii mana na guutummaa tokko manarraa fixuu ga'e, mataa mana jiru akkasuma Kanan jiru naanta akkamitti biddeena ganni ganni obse akkamitti biddeena mana keessatti tolchanii bageeta simna didee barana. Tolcheen ilaali, yoomi bukeesse seete, anillee oduun guyyaa 3 4 ture sirriitti bareeda ture, bareedu ganama bukeesse. Daakuni kobosiidhaan tolfamu jiru, daabboo himoti keessatti kan andibim jedhu tokko jiru. Naa ergime suura saba naatish. Follow si Intala keessa jira. Waraqata madaabaraan isaatti illee ni gate jedhi, kaalaa ofirraa barreeffama hin qabu, laaskiliitti naqee jira waan ta'eef, gaafa dhufe si kaasee si ergumu ammatti barbaaddare. Maama koo gisee bitte naa ergi, follow si godhee jira, kee naa deebisiiti. Daakusaa si erga, bakka kaasee. Daakuu kobasii ittiin hojjettu hin beektu lubbuu, mana keessatti kobasii harkaan tolfamu sana. Intini kan inni ishoo bichaan beekan, ishoodhaan tolchan. Tahiin, isa tahiin jedhamu. Tihiin tihiin hin jira. Tahiin. Isuma laa, isuma kobasii kan mana keessatti harkaan tolfamu, akka mixaada wayiitti irratti yeroo tokko tokko waan harkumaan. Isuma. Fakkii mana kanatti hin tolfamaa dhoko. Kan keekiidhaan Waaqa tolchan. jiraa kan isuma bukeesse. Keekii. Ilaala ilaala, keekiitii miti kun. Kun ilaal, kobasii ittiin tolfamu, kobasii harkaan tolfamu sanii tolfama kun daakuchi. Hin jiru, kan harkaan hin tolchinu nuti asitti. Hin jiru ta'a. Mana kana bee. Yoo bitte suura isaa kaastee naa ergita. Anti sabboontu. Siitan erga. Siitan erga. Oo, Akkoo hin qabu. akkam toltan? Ati wanti ni nami moonaadha. Nagafachaa. Moona. Ganni qamisii meeqa jennaan leesh calliste. Kamiin lubbu? Kanama dachaasa turte naxalaadhani. Kufoon immoo. Keessana si dubbisa nama antini jedhe sokke. Abbaan gadaa birrii 100, kufooninis birrii 100. Jarreenni kun immoo birrii 250 jarri kun. Abbaan gadaa kaminni jennii ol qabme. Abbaa gadaa kinoo kan. Eessa namatti mul'atu? Jinni sira qaba. Maayyaa seema. Kun abbaa gadaa ture? Abbaa gadaa eeyyee. Inni kanatti hin barbaadu abbaa gadaa. Naan xiyyattee maqaa hojii kunoo abbaa gadaa.